Maal jettee Oromoon ni beektaa? Dhalaan hanqani haan qabne jaarsisii hedduudha. Wayi nama ammaa kana keessumaa kun fakkaatanii bara nama duraa wal beeku fakkaatanii ganaa wal isin barsiisu taa'ame. Zamana ammaa na dhalte zamanni ati dhalatte zamana biraa zamanni an na dhalte zamana biraa. Hin bareeda kaa fuula kanaa mi fuula biraa uumaa bar namni maal taate? Wayi bar jaarsa gisee heerumte kasaarsuuf ta'e isaa barate. Ayyaan tiyya. Ayyaan. Yaa haadha tiyya na dhageekaa. Maal taate? Maal taate siin jee wanni baraatte buusa? Maaliin ta'e waan dibatu jiraati? Eessa kutte sammuu si yaa? Sammuu immoo dibatu jira khayr yaa yaa na yaamin gatiin baasiin hin jenne maal ati bisumaan tottolfachuu eegale haa taate hinaaffaan na cinaa. Hinaaffaadha. Tiyya darsummaan dillee ati oli qabdee meeqaa guuttee kaan achi guuttee maal taate? Maal taate haadha tiyya sammuun eessa si jalaa kuttee hin jeebanna hin dhageenye eessa? Sammuun asuma jirti ummaan kunne sammuun namaa ni deemti. Duba maal taate namni sammuun hin deebiin? Dibachuutu jira haati dibachuutu jira bar. Ati maallaqaan wayin bibbitadhu jeesii kan nu kanuma bitu jirtaa hookaa? Duba namni maallaqa wayin bitadhu gisee namaan jee maal daabboo fi shaayii akka bitatan feeta wooma akkanaa bitu. Shaayii sun bitattee silaa kan nyaatte irra wayyaa haayyooti. Shaayii maal taate ummaa maal taate? Ana babbareedu feetu ati hiriyyaan tiyya hundi aneenuu hin qabu akka miskiinaatiin naa bittaati hiriyyaan tiyya waan isaan qaban silaa agarte. Wayaan qanaasa kee keechi guutuudha mii mana keessa guutuudha mee dila kana wali qabdee haadha tiyya mee akka uma godhuu deemtaan jee bara. Ittiin hin bareeda kaa fuula kanaa mi fuula biraa uumaa bar namni maal taate? Wayi bar jaarsa gisee heerumte kasaarsuuf ta'e isaa barate osuma waan diddibatan libbistii. Jaarsinuu tanuma akkasii. Qayyisir diimaa fi gurraachaa fi adii biteettuuti. Daaraa tana osoo guurtuu jaarsa keessa duwwistee booda si ari'a jaarsi. Jaarsinuu dhalaa akka diddibattu malee dhalaa biraan fadhu jaanan hiriyoonni kiyya meeqaa heerume asoon heerumne dura laa fuula kana eegee asirraa if kaaste dawaanis diddibataanis ilaa miilatti if solleessinaan jaa dhiirti akkasii malee inuma hin feetu jaan tan diddibanne tana. Ayyootii na dhagaye na dhagaye darsa dhiisi. Laal nama akkasiin jeessan hin amanin ani ummaan teessii hin daleeniin beeka waan namni ta'e. Dhageessee nageessi fadhatan uumama kee karabbii bareedaa si uume kana yoo dhiifatte si arkeetuma si fuudha inni sanillee kan si fuudhu sanillee namni akkana siin jee kun si fadhata fuula keetiif bareedaa micoraa kee ilaalu osoo ati hin geenye si dulloomsee si haphisa ani manaa fi tiriyaan fakkaannu ani haadha teetii siin dalee uuma kana takka akka itti tuqeen beeku yaayyoo ta'e ofirraa dhiisi. Yaa amma ati laata warra duriin deemta ani amma zamana warra dur keessa hin jiru an zamana ammaa na dhalte zamanni ati dhalatte zamana biraa zamanni an na dhalte zamana biraa saniifuu namni gaala duraan laallateetti Oromoo anis yeroon jiruun fakkaata atis yeroo ta'e fakkaata mana irraa dhiisee amma dubbiin maayye laalimee waan hin fakkaadhu laalimee hindii bira kutee Oromoon fakkaadhaati. Haraamiin siin jeeba. Ani amma deemeetiin jira hayyooti jira hiriyyaan jedhee gujjirtiiti arra hiriyyaashitii bira dhufaati nageetti hamma hin bareedu hin bareedu maaliin tidha. Hin turin. Hin turin hin jee ilmootoo. Wayi ijoollee zamanaa waan ta'eetiif yaa Rabbi itti qajeelchi. Nu qajeelchi nu qajeelchi kajaanii du'aa godhan zamana akkanaa kanaa barra. Lakki bar isaan hojiilee na geessee jirti sirraa qaanfadheetuma asii ol turuu hin danda'u. Umaa rakkina qabu takka sa'aatii dabarsitee dhaqxee hin beektu umaa siin jala takkitti. Guyyaa Akka yeroo hunda yeroo dalagaa irratti argamtu waan beekaniif umaa siin godhanii taa'ee yeroo takkitti dabarsu guyyaa takka illee ati hin ayyamsiistu. Seeni kootu. Kosee. Akkam nagaa Fayyaadha. Fayyaadha. Nagaa. Fayyaa seeni kootu. Misira. Turte maal qaata si eegaa maal akkana turte? Bar Mucaa kiyyaa kanatti wal si barsiisuuf bara. Isa wajjin wal si barsiisuuf qaata dalagaaf jarjaree dirqitti hagana tursiiseti. Maal kana turtati? Ummaatii yaada bar mana keessa hin daleessisu jira bar. Uummatatti wal si dalasiisaa ture? Kanaaf maal rakkina hin qabu amma Osoo waan takka hin gooneef gabbaa'uun fedhu ummaatii ta'a mana keessa. Ewa du'aa irraa fuudhetti gogu. Eenyu baanta isa isii wajjin na barsiisu? Isi baanta? Ewa si baanaa bara wal baradha. Ayyaan jedhamti. Kanumaan harkina fakkaataa. Nan agarree. Sin agarree? Waan akka TV keessatti harkee takka na fakkaatti. TV keessatti? TV irra hojjettaa? Ani moo lakkii TV irra hin hojjedha manuma keenya keessaan hojjedha malee. Majirree TV irratti si harkina fakkaataa yaata. Barta nama na fakkaattu jiransa. Eenyu siin jaan? Liinaa naan jaan. Tasi fakkaattu akkanumaan harkee wal barnoota gaarii anis Aadam naan jaanii gizee xiqqeessanii bareechaniis Aadamoo faan jaan. Qeessanii faa si yaaman isa? Gizee babbareechanii ni yaaman dubri gandaa. Aadamoo naan jaan. Aadamoo. Aadamee. Aadamee. Aadamaa. Dubaan kamiin si haa yaamure? Atis bareechi kanuma feete ni yaame. Kanumaan tolchee si yaasa? Aadamii faa naan jee atis. Hayyee taate. Kama si salphatu yaame tu maara rakkina hin qabu. Wayi nama ammaa kana. Keessumaa kun fakkaatanii ban nama duraa wal beeku fakkaatanii ganaa wal isin barsiisu taa'anii silaa Oromoo wal hin barsiisanii waluma agarsiisan jedhanii garuutu wal baratanii na boodattu na dagattanii bara osoo ani wal isin barsiisu cinqamee dirqitti seemseeme. Waan hundaafuu maara rakkina hin jiru zabanummaatu kana qaba. Egaa namni dargaggeessi akkanaa gisee walitti dhufe beektaa fiifuu dura ijaan wallaaleetu wal bara beektaa haasawaa otoo hin ta'in akkasumaan waan hin gore. Anuma fakkaate. Hayyee egaa waan hundaafuu taphanneeti yeroo illee hin qabu gaan gartee numaan taajeeti. Ara keessumaa nu bira jiraan turtu? Lakkii yeroo hin qabu laalaan hojiin xiyyaas ni beektaa meeqa wanni hundi achitti bubuutee ni makiinaaleen fi kun kunis. Saniifuu haa guyyaan biraatis ni jiraami wal agarraati. Akkasiiti meeshaan gartee na jalaa baddi yoon hin deemeen qeebalini. Wal agarre malee egaa sirriitti wal hin baranneeti hojiidhaaf hin jarjaraaniis liinaa teenya. Bal'inaa waliin taphanna mee intala adaadaa na gaggeessi. Si gaggeessa? Siif taate? Fira fira keeti moo fira sii taate moo maal akkam sii ta'uun maal sii taate? Lakkii an kunnoo wayin beekaa dhala akkanaa tana sumaattaa eeginaan jeetiin eege yeroo duraatiif an dalagaa malee gartee hedduu dhalaa naannee jirus hin beeku mina beektaa garuu arraan tana carraan harkadhe kana ifturaa dabarsuun barbaadu. Maaltu si jarjarse saree fi tanaa taa'u dirqitti si teessise amma maal si jarjarse hin jarjarin kan suuta qoree nama waraanti jedhanii hin jarjarin. Dhugaa keeti jarjaraa miti maal jette Oromoon ni beektaa dhalaan hanqani haan qabne jaarsisii hedduudha jaan. Kanaafuu nama biraatis qabaachuu hin ooltu akkana harkaa baaniin barbaada. Isiin harkaa baanaan naafiyatuu gartee firummaan teenya hin jirtu beektu. Firummaan harkuma kiyyaa wal isin barsiisee firumaas teessee firummaan teenya baddi biraas dura qabaatte. Haqa nama saniiti beekisiin teeti miti. Bara nama biraa qabaachuu dhalaan haa hidhaan siin jee dhalaan tajaajiltiin nama kumaati jaan gartee kana haa irraa qabuuf ijaarsisiin. Kanaafuu an dafiitiin haa godhachuu fedha akkana harkaan baane abdiin sirraa qaba akkana jaalattuus nin beeka akka isiin an dabarse. Ati akkamitti dubartii guyyuma takka argite irraa qabamta wanni guyyaa takka irraa qabaman guyyuma takka dhabanii waan guyyaa takkatti argatan. Dura yoo namni yoo itti rakkatee argate gaafa dabaatu illee itti rakkattee dirqitti malee dambaatu waan akkana laaftu akkana laaftu si harkaa baatitti hin jarjarin. Lakkii intala adaalaati yaa akkasii miti dubbiin. Jaalalti gartee falagooyitaati guyya takkaas sa'aa takkaas nusa sa'aatiis ta'ee rabbiin gisee waliin nama fide yeruma sanitti itti fayyadamuu qabda. Kanaafuu yeroo tiyyeef duraan guguu itti fayyadamuu. Kanaafuu guyyuma takka itti fayyadamuu yeroo teeti. Kanaafuu ati shoora guddaa taphachuu qabu ati an gartee waan narra jiru hunda niin guutaa amma hojiin qabaate waa hunda sirra dhiise firummaa teenya jabeessuuf atiis achumaan nageetti kana boodallee hedduu haasa'uu fedhu. Ayyee tole nagaan ta'e. Wayi Aadamoo jee maqallee jijjiirrate guyyumarraatiin waa meeqa jijjiiramee natti mul'ate. Firooma ta'een firummaan ta'een akkuma osuma namallee rakkeen osuma guyyaa takka illee namni namni geelee ofiitiin wal nama barsiisa jira. Waan guddaa nama bira qaba walumaa osoo nama firaa kana nama wal barsiisuun bitadhu. Amma osoo amma taate birrii guddaa irraa fudhadheet Geelati kina hamma suba geelati argachuu deema. Geelee mucaa akkam guggootisa? Mucaa akkam guggootisa? Waa'ee keetiin natti haasa'uun fedha tanaaf. Sagara seentee seewwan. Sagaraan seenyi natti haasa'uun jira gamma. Waa'ee keetiin natti dubbataa jira bar maal akkam gootisa mucaa? Akkamiin godhe akkam na goote jaa? Takkuma sargee sirra qabamee isaa bar mucaan isaa dubartii hedduu akkanatti natti haasa'uun agarree takka har'a guyyaa jalqabaatii fi numa haasaa garuutu akka irraa kanatti takka isaa natti haasa'uun agarree maal duraa wal beektu turtanii kana dur? Eessa wal beekna? Waan kana yoom dhiifte isaati maal taate isa bakka keessatti badii lafa oolta. Na dhageessiifin himaati. Ilma adaadaa Mastaatii hin deemmataan isa? Haayi. Ilma adaadaa wanni akkana godhe waan kanaayaa hiccitiin bakka tana jirti laal. Akkuma takkitti ol seeneen wanni akkasitti haa jee mammaraatuuf maali? Silaan akkanatti qibqib jee makkiyaasha kanaan diddiimeessu baadhe. Eessa akkasitti? Nama diimaa malee gurraachi hin bareedu? Hin bareedu. Haayi. Diimaas ka kanaaf diimeessa kaa kunoo waan magaalaa jiru jira. Bakka deemtu tottolfattee diddibattee lippistikii sammaamatti kanaas akka katii kanatti cal jaanii gisee deeman eenyuun nama laallata gaageelee maal taate ati gisuma takkaa'umsaa xantuu bar waan kanaan beeku. Yoo waa rakkate kamii fuula dhiqatta? Addunyaan garagaltee jirti. Yoo fuula dhiqattee gabbaate nama biraa. Saguruma keessa dhiqadhee saguruma keessa dibadhee gabbaa. Gaafas jalaa badee waa soborsan kus jalaa badee sitti roobee roobni karatti rabbi irraa marraa ka'ee yoo sitti roobee kam ta'a? Roobni yoo na roobe moo fuula akkana cufadhee hin deema kaa. Ija qofa mul'iste? Ija qofa mul'isee maali yoo naan jee roobaa fuula na tuqaan jee. Rabbi si haa gargaaru kaa geelee. Maal rabbi na gargaaraa miti mee waan mucaa fira keetii jeessan naa himi kaa. Maal naan jee maal naan jedhani? Akkana na arkee waan jenne? Akkamitti si argee? Akkam si arkeen akkamiree akkasitti liinaadha tiifira daleedda wal sin beekaansa jee akkanuma duraan na beeku tokkotti tottolchee mimmi'eessee. Duuba ati tiifira dalagu turte inni tiivii irratti dalagdu wal fakkaattee wanni sin jedhe duuba dhugumaan tiifira dalagachuu danda'a. Jechuun isaa wayii sii galee akka intala tiivii sanii bareeddaa jechuu isaatii baraatu siin galtu bara. Namatti bareedu malee tiifira fidanii. Nama bareedaa tiifira fidan kaa. Nama hin bareedne fidanii eegalse. Fidanii. Kanaafuu. Duuba kanaafuu naan taaneef irraa fageessin jee. Kun taaneefi. Isaaf miti ati naaf hin ta'ini. Bagumas isaaf ta'uu hin dhabini. Ibsituu. Miseenaa. Eessa tasaa? Unuu as jira kushiinaa. Oo ati uummata nama isaan baasu baay'ee yeroo hundaa. Dhuftee? Seen kootu. Ani kan addaa si fidee dhufe moo? Kennaa naa fidde. Har'a akkamiin kennaa naa kennuu yaadatte? Har'a inni kan naa si fidee ka dubbii biyyaas gartee bikkaan naa geesse jechuudha. Har'a akkamiin kennaa duraan naa fidde? Dubbii maal isaa? Naa kan addaatiin si fide laal. Kennaa. Tunis teeti. Hayi. Tunis teeti. Tummoo. Si taate? Adamu, tanaaf bitte. Bareedduu? Bareedduu. Awwa ijoolleen akka tasaa waan daa'ima bitan naa bitta. Tana daa'ima waggaa lamaatti bitan waggaa lamaatti beeti. Sana akkamii isin daraan teenya tun mee dhalaa faranji ilaali mana isaanii kurfaa isaanii keessa kilaasii isaanii keessa tanumaatu guutu arabaas laali ashaangulittumaa fi akkana laxafataniiti wanta isaanii keessa kilaasii isaanii keessa isin kana isa isinii fidan waan guddaan sii fidee barate amma yoo beeyte tana fedhan jeete ani. Tana waan guddaa jettee tana naa fidde makiinaa waan naa fidde teete akka makiinaa takka ittiin dalagaa deemtu san fiddee kana yaadde maaliif qulfii isin haa kennitee ittiin hin jedhin tana maal godhan tana. Arba faranjii dha. Akkamitti waan akkana naa fidde ati? Saba qalbii qalbii faranjaawaa kaasa qalbii faranjaawaa Namni kana sii fide jechuun bar guyyaa kana gisee gartee ati teessee gartee hojii hin qabne isii hojii taphattaa bara. Ani osoo amma wanni kun kennaadhaan jedhee sirraa kaa'ata qabbalee fudhatu taate wanti wanni hin beekne nama beektu bara nama fakkaadhaan itti baru sirbaan morma nama jirti akka faranjoota taa'ee jedhe inaafuun taatu. Hayya ati kan akkamii fidatanii si fidu. Eega makiinaa waan makiinaa yaaddee kana naaf fiddu taate duuba makiinaa guddoo akka ta'etti dalagaan deemtu san kan nama ittiin fuutuu nama affeertu yeroo deemtu kan achi geessitu as geessitu aruusu hundi si geessitu san qaba san barbaada. Hayya haa ta'u waan daafuu dubbii tiyya akkam goote xumurtee xumurarra geessitee akkam jette mucoon? Dubbii maaliisa? Dubbii dubbiin tan? Taliinaa faa? Liinaa dubbii maaliitu hin beekan dubbii maali ani jaarsummaa wayina guddaarraa dubbii akkam goote kanaan jettu. Mee bilbiluma siinaa kana. Bilbila maali? Hawwanni inni akkana waa bibbitee fi isii dhufuuf akka ati waa hunda xumurtuu fi bilbila siinaa kana. Naaf ishii dubbisaa. Bilbila siin qaban bilbila sii duuba yoo nurraa fudhatu ta'e waan akkanaa ashanguliitii tana tana naaf Amma booda makiinaa si bitee qulfii si fidate fi bilbila naa kana amma ajaa qaba. Duuba naaf dura maaliif naaf dura makiinaa? Ammaan si fida amma taraa hojjettan amma bilbila naa kana. Bilbila moo? Eeyyoo. Ee dafi dafi dafi. Ee bilbila moo? Ee dafi meeqa? Meeqa si hin beekaa? Meeqa him? Kaliinatti si? Ee meeqa? Ee hin beeku. Him him. Aboo isin tolli isin hin ta'u laalaan akkanatti laala akkanatti sin dhayinaa nan aarsin yookaan bilbila kee deemee manaa fuudhuu wallaalle naa kan dafi dafi dafi. Ati filiinan dura waliin beektanii miti. Waliin beeknu. Anaaf isii qofatu wal beeke miti. Amma guyyaa takka arganiiti dirqittiin sirraa fuudhaa lakkoofsisii wayi taati maali. Waliin agartanii bara osoo wal deebi'ee wal tole siin jechuu baadha. Amma fidi gaamee bareedduu tuni fidi gaamee dafi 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 him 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 dafi. Amma taratti aantu qulfii makiinaatiin si harka kaa'e dafi kaan si dafi. Qulfii makiinaa yoo miti yoo si harka kaa'e ati qulfii makiinaa harka keettu booda. Qabadhu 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 qabadhu. Meeqa? 7 7 30 19 qabatte. Ay galatoom galatoom galatoom. Deemee nageetti. Qulfii makiinaa keetti taaree. Nageetti si beekan na wal gaamaa. Ee yoo milki